في رياض الصالحين باب فضل الزهد في الدنيا باب جد رجل رجل حديثة 476 رجل. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن كباب بن الأرت، كباب المرت الرانسي وديس رضي الله عنه ألان جبنا سارا فقيس ربي سرا جالتو قال نجري كبابوني هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ni godaanne ergamaa rabbii wajjiniini ni godaanne haajarnaa ni godaanne ergamaa rabbii wajjiniin ni godaanne jedha Khabbaab. Naltamisu kan barbaannu haala taane wajaha Allaahi fuula rabbii kan barbaannu haala taaneeni fuula rabbii barbaachuu fuula rabbii barbaachaaf jecha godaanne. Gaariidha. Ta'aalaa wal taala ta'een rabbiin sunu. Fawaqa'a ni argame ajrunaa ajriin keenya galanni keenya ni argame alallaahi rabbi irratti ni argame. Maaliifi namni ergamaa rabbii wajjin godaane akkana jechuudhaan nuu beellamamee ajrii keenya arganne. Faminnaa nurraa ta'aadha. Mammaata nama du'etu jira. Faminnaa nurraa nama ergamaa rabbii wajjin godaane keessa mammaata nama du'etu jira tahaadha. Walam yaakul odoon nyaatin min ajrihi ajrii isaarraa odoon nyaatin nama du'etu jira shay'an waan tokkollee odoo ajrii isaarraa nyaatinii ituu waan takka ajrii isaarraa hin dhamdhamin ajrii isaarraa hin argatin. Akkas jechuun maal? Ajrichi sun lam yusib shay'an min al-maghaanim boojuu irraa ituu waan tokko nyaatin nama du'etu jira. Minhum warra du'e sanarraayyi Musaab ibn Umeer ahi Musaab ilma Umeer warra du'an sanarraayyi Musaab ilmi Umeer warra du'an sanarraayyi daa'iin beekamaan jechuudha. Qutila yaaboo ni duhe ni ajjeefame ni ajjeefame ni ajjeefame yaa'ii yawma Uhudin guyyaa lola Uhudii ni ajjeefame jennaan guyyaa lola Uhudii ajjeefame Musaaboon subhaanallah. Wataraka ni dhiise wataraka gaariidha duuba gaari wataraka ni hambise ni dhiise namiratan huccuu huccuu wayii dhiisee du'e waan biraan qabu silaa gaariidha huccuu wayii dhiisee du'e jechuudha ni hambise maal namiratan huccuu wayii fakunnaa huccuuttiinuma sana malee waan tokko wanti inni dhiisee du'e hin jiru fakunnaa ni taane idaa gaxxaynaa biha yeroo huccuttii sanaan haguugne idaa gaxxaynaa yeroo haguugne bihaa huccuttii sanaan ra'asahu mataa isaa yeroo haguugne janaazaa baanaa beeki badat rijlaahu ni mullatti miilli isaa lamaan ni mullatti jedhe subhaanallah. Musaabuma beekamaa daa'ii ergamaa rabbii jechuudha bar. Namni kun yeroo gara mataa isaa ansoolaattiidhaan haguugne badat rijlaahu miila isaa lamaantu mul'atti. Wayidaa gaxxaynaa bihaa rijlayhi wogguu immoo miila isaa lamaan ittiin haguugne ansoolattiidhaan badaa ra'sahu mataan isaa ni mul'ata. Mataan isaa ni mul'ata jechuudha. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نوجج جدا كباب أن نغطي akka goonu dhabnee gaayaa ergamaa rabbii ee garri miilaatti ala gabbuun mataatu dhaba ansoolatti ni nanqatte akkam jennaan ergamaan rabbii nu ajaje an nugaxxiyaa nuti aguuguutti ra'asahu mataa isaa wanaja'ala nuti gochuu wanaja'alu nuti gochuutti jechuudha rijilayhi miila isaa nuti gochuutti miila isaa irratti wanaja'al nuti gochu godhuutti nu ajaje ergamaan alaa rijlayhi miila isaa irratti shay'an waan tokko minal idhkiri idhkira irraa jechuun idhkira jechuun daggala jechuun waan akka saaxoo biyya keenyaa kana je'an isarraa gochuutti nu ajaje miila isaa irra sana buusaatii gara mataa haguugaa sonsoolattiidhaan nuun jedhe. Gaariidha. Waminnaa nurraa tahaadha jedhan ammas kabbaab. Man an man ayna'at lahu thamaratuhu nama isaaf asheettetu tahaadha nama isaaf bilchaattetu tahaadha waminnaa nuraa tahaadha man ayna'at nama isaaf bilchaattetu tahaadha thamaratuhu fireen isaa wanti inni ajiriin isaa nama isaaf bilchaattetu jira jedhe nurraa fahuwa inni yahdibuha haala isiisan guurratuun Haala isii sana guurratuun, waan isaa hasheette sana haala guurratuun nurraa nama tahetu jira ammas jedhe. Subhaanallah, gahee asheetii isaa geessee fi asheetii yeroo jedhan ajiriin jechuudha bar kan guurratetu tahaadha. Muttafaqun alayhi, Bukaariin Muslimi. Musaab ibn Umeerii garuu odoo waan tokko takkaan argatin du'e. Subhaanallah. Annamratu, namraa jechuun kisaa'uun ansoolaa mulawwanuun lawwanamtuudha kan jechuudha, halluu qabdu jechuudha. Min suufin, suufiirraa kan hidhaamte, jirbiirraa jechuudha. Waqawlu, jechisaa aynacat jechuun ayna sajat, bilchaatte jechuudha. Wa adrakat, isa qaqqabatte jechuudha. Namicha nama nurraa jedhaa jiru kana isa qaqqabatte jechuudha. Waqawlu, jechisaa yahdibuhaa jechuun huwa bifathil yaa'i wa dammi daaliitti qaraanee wa kasrihaa, kasraa isaattillee qaraanee, lugataani, logaa lama isiin. Ayaqxufuhaa, isiisan ni guurrata jechuudha tokko. Wayajtaniyahaa, tokkuma ni guurrata jechuudhuma, innis ni guurrata jechuudha. Wahaazihi, isiin kun egaa isticaaratun, ergifamtuudha. Ergifamtuudha. Afaanittiin kun akka afaan Arabaatti osoo hin taane hin ergifatamte jedhaa jira. Lammaa fataha Allahu ta'ala alayhim, akkas hin ergifatamte. Kun immoo yeroo ta'u maali jennaan, irratti jechuudha bilchaachuufiin, irratti asheetuufiin, ga'uufiin, guurrachuun sun maali jennaan, lammaa fataha Allahu ta'ala, yeroo Rabbiin banu jechuudha jararratti, alayhim, jararratti, min addunyaa, duniyaarraa, watamakkanuu, waan mijjeeffatanii fi addunyaattii keessatti waan mijjeeffatanidha. Yeroo duraa dhokataa, baqataa, dhokataa jiraatan miti. Duniyaa kanaan keessatti biyyatti cabsee Rabbiin kan jaraa godhee yeroo jaraa fathiin dhufee jaraa mijjeeffamedha. Sana wanni fireeni jarri guurratan jechuudha bara. Maa gaarii hadiisa kanarraa illee gabaabumatti inni nuti hubannu maali jennaan, duniyaan kanarraa akka giroo nu dhabsiisu irraa nu hubachiisa jechuudha, akka giroo irraa dhabnu. Musaab ibn Umeerii namni akkanaa yoo akkanatti qabaramee du'e waan ta'eef, subhaanallah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة وعن سهل، سهل رانسي وديس، ابن سعد الساعدي، سهل المسعد السعدي رانسي وديس، رضي الله عنه، الله جبنا سرا فقيس ربيني سرا جالته، قال نجي قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، ارجمان الله نجي: لو كانت الدنيا، odoo duniyaan taate، تعدل، kan qixxooftu odoo taate، duniyaan kun kan qixxooftu, kan qixxooftu، عند الله، Rabbiin biratti kan qixxooftu otoo taate، جناح بعوضة، goflaa bookeetti, qoochoo bookeetti kan xiqqoo kan qixxooftu otoo taate Rabbiin biratti duniyaan kun qoochoo bookeetti, ما سقى كافرا، Rabbiin waan obaasu kaafira، منها، duniyattii kanarraa، شربة ماء، dhugaatii taraa tokko, dhugaatii taraa tokko silaa kaafiran obaasu. Subhaanallah, odoo duniyaan Rabbiin biratti hanga qoochoo bookee mazzante silaa kaafira bishaan dhugaatii tokko nu baasu Rabbiin. رواه الترمذي، Tirmidii hadiisa kana odeesse. وقال، ni jedhe Tirmidiin: حديث حسن صحيح، hadiisni kun hasanii sahiha jedhe. Subhaanallah, giroo nama dhabsiisa kunillee duniyaarraa. Maaliifi Rabbiin biratti hanga qoochoo bookee mazzantu jechuudha. Waa mazzanuu dhabuudhaaf iyyuu kaafira isatti akkana qindeessee isatti shaarraku kana fataa godhee jiraachisaa Rabbiin. Subhaanallah, waa miti jechuudha duniyaan Rabbiin biratti faayidaan qabdu. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، sagalee ergamaa Rabbiitiin dhaga, ergamaa Rabbiin dhaga، يقول، kan inni jedhu: ألا، dhagaa، إن الدنيا، duniyaan، ملعونة، abaaramtuudha. ملعون ما فيها، wanni sii keessa jirullee abaaramtuudha. Abaaramtuudha wanni duniyattii kana keessa jirullee. إلا ذكر الله تعالى، zikirii Rabbii wal ta'e malee. Duniyattii kana keessa wanni jirus, duniyattiin kunis abaaramtuudha zikirii Rabbii malee. وما والاه، waan dhiyaatu malee. وما والاه jechuun waan dhiyaatu malee zikiriitti, waan akka zikiriitti dhiyaatu malee, waan zikiriitti dhiyaatu malee, waan zikiriitti dhiyaatuuf zikirii malee wanni hunduu abaaramtuudha. Ammoo وعالما، aalima malee, nama waa barsiisu, nama diinii barsiisu malee، ومتعلما، nama diinii baratu malee, inni kaan abaaramaadha jechuudha. Subhaanallah. رواه الترمذي. Tirmidii hadiisa kana odeesse. Waqaal ni jee Tirmidiin hadiisun hasanun saxiih. Hadiimni kun hasanii je'agaa. Addunyaan kun abaaramtuudha yeroo ergamaan Rabbii jedhu sallallahu alaihi wasallam aalimaa fi zikirii fi darasaa waan diinii baratuu fi waan diiniitti dhiyaatu malee jedhe. Addunyaa kanarraa akka giroodha nu agarsiisa. Waan Abdullah ibn Mas'uudin oloofi. رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجد لا تتخذوا الضيعة لا تتخذوا إلا كسنا إن إيسنا الضيعة meeshaan dhiisinaa yookaa wayruu yookaa meeshaan dhiisinaa fatargabuu ni kajeeltanii fi duniyaa duniyaa keessatti duniyaa keessatti jechuudha. قال لا تتخذوا الضيعة ما يكون منها المعاش كالصناعة والتجارة والزرعة والزراعة يجول لا إن إيسنا ويرود لقون إيسنا لا دنيا دمو جتني ربي تونا نياتي سابا وجيتش ما خنا سيمون جتني تقارت تدي سيمون تاينا إيه لا تتخذوا إيسنا الضيعة ويرو يوكا ميشا دنيا تيكنا وجتشو من إيسنا وارزقي سنيتو فترغبوا لكجلتني في الدنيا دنيا كيست tarkanuu ilayhi gara siitti dhaxxanii moo hirkifamtanii akkaataa moollaaltaniiti duniyaarraa hamma sin ga'uu immoo hojjetadhaa jee ergamaan rawaahu tirmidii tirmidii hadiisa kana odeesse waqaala ni jee tirmidiin hadiisun hasan hadiimni kun hasanii jechuudha addunyaa kanaan keessatti tasa jechuudha duniyaa gadhiiftee duniyaa hojjetatuu dhiiftee tasuma aabideen ta'a yookaan moloseen ta'a jettee masjiidatti galuunis heeyyamamaa miti maalii hanga ta'e hojjetatudha. Duuka ooluu miti. Walaakin sa'aatii 24 keessaa za'a 2, za'a 3 hojjettee kaan ibaadaa hojjechuudha jechuudha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال مر علينا رسول الله اللهم صل على محمد وسلم إرجمان الله نور دفه darbuudhaaf dhufe ergamaan Allah marra ni dhufe alaynaa nurra rasuulillah ergamaan rabbii darbuudhaaf nurra dhufe jedha Abdallah ibn Amri wanahanu haala nuti nucaaliju haala nuti jechuudha qulleessinuun kusaalanaa kusaalanaa gaari haala nuti qulleessinuun jechuudha nucaalij haala nuti gaari qulleessinuun maal qulleessa laata kussallanaa gaari mannee son boqqoonurraa ta'e haala nuti jechuudha hojjataa jirruun jechuudha. Faqaala ni jedhe maa haazaa maali kun nuun jedhe maali kun jennaan faqulnaa ni jenne qade wahiyaa dhugumatti laafe fanahanu nuslihuhu nuti isa tolchinaaf turre inni immoo nurkaa laafe faqaala ni jedhe ergamaan maa araa ani waa yaadu al'amraa al'amraa du'a illaa a'jala min zaalika sanarra sinirra jajjaraadha sanarra illaa a'jala jarjaraadha min zaalika sanarra isa kana isa sinirratti ariifatee laafe kanarra isa duuti sinitti ariifatuun argaa subhaanallah رواه أبو داود أبا داود تديس كان وديس والترمذي ترمذي تديس كان وديس وقال نجي ترمذي حديث حسن حديم نكون حسني قال حديم نكون بإسناد رواه الترمذي بإسناد البخاري ومسلم سند بخاري مسلمين وقال نجد أين ترمذين حديث حسن صحيح حديم نكون حسني صحيح قال ما منين جتشورا kasab jechuun haqiiqumatti maali jennaan mana jechuudha laafe wayii mana duraan jiguudha yookaan leemman irraa yookaan waan akkanaarraa hojjetamu hin jedhama jedhan. Wa'an Kaabi ibnu Iyaad Kaabi ilma Iyaad irraan si odees oloofe. رضي الله عنه الله جبنا سرا فقيسو قال نجد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سقلير كما ربي تنجي يقول كان النجد إن لكل أمة cufa ummataatiif tahaadha fitnatun fitnaan cufa ummataatiifuu fitnaatu tahaadha jechuudha gaari cufa ummataatiifi fitnatun fitnaatu tahaadha jechuudha wa fitnatu ummatii fitnaan ummata kiyyaa immoo almaal horiidha Fitnaan ummata kiyyaa ammoo horiidha. Cufa ummata dabarteetii hundaafu fitnaa tahaadha. Wa fitnatu ummatii fitinaan ummata kiyyaa ammoo almaalu horiidha jedhe ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Rawaahu Tirmidii Tirmidii hadiisa kana odeesse. Waqaala ni jedhe hadiisun hasanun sahih hadiimni kun hasanii sahih jechuudha. Fitinaa horiin biyya duniyaa qabeenyaan biyya duniyaa akkasiin fitinaa taatellee irra nutti hime jechuudha. Kanaafuu duniyaa kanarraa akka giroo dhabnu nuu kenna. Waan Abii Amriin wayuqaalu ni jedhama. Abuu Abdillaa Abbaa Abdillaa wayuqaalu ni jedhama. Abuu Laylaa Abbaa Laylaa jedhame. Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu. Usmaan ibnu Affaani jechuudha. Abuu Amrillee Abuu Abdillaallee jedhame. Abuu Laylaallee ilmoo kana hunda qaba jechuudha. Radiyallahu anhu anna nabiyya Allahumma salli ala Muhammad wa sallim ergamaan Allah qaala ni jee duuba laysa hin taane limni aadama ilma aadamiif hin taane akkun haqni tokko waan taane yaa'i fi siwaa haadhihi ilkhisaali waan jechuudha kisaalattii qoodattii kanarraa waan hafe qoodattii kana malee jechuudha. Qoodattii kana malee ilma aadamiif wanti ta'e hin jiru jechuudha. Tokko maal baytu mana yaskunuhu kan keessa taa'u wa thawbun ammas uffata yuwaarii awratuhu kan isattartu hamaasaa hammaataa isaa kan isartatu awraa jechuun hammaataa jechuudha jedhan bakka jechuudha hammaataa ijji namaa laaluu hin danda'u awraa namaa bakka hammaataa jedhamee ergamaan rabbii waamee rabbiin waame sun ijji namaa laaluu hin danda'u ija nama cabsa wajilfu wajilful khubzi wajilfu furdaa al khubzi biddeenaati amma sun ilmi aadam qabdu furdaa biddeenaa biddeena furdaa Biddeena maaliiti dhiironni furdatu kun? Walmaa ammas bishaani. Akkas jechuun wama nyaattuuf, wama dhugduuf, wama uffattuuf, wama keessa jiraattu qofa kana ilma Aadam jechuudha. Rawaahu Tirmidhii waqaala hadiisun hasan. Hadiifni kun hasanii sahiha jedha. Qaala Tirmidhii gaariidha. Waloof himee. Qaala Tirmidhii Tirmidhiin ni jedhe. Sami'tu Abaa Daawuda, Abbaa Daawud nan dhaga'e. Suleymaan ibnu Saalim, Suleymaan ilma Saalim kan ta'e, Albalkhiyyi, gosa Balkhiyyiitti hirkifamaa kan ta'e. Yaquulu, kan inni jedhu dhaga'e jedha Tirmidhiin. Sami'tu Nadr ibnu Shumeyl, nan dhaga'e Nadr ibna Shumeylin dhaga'e. Yaquulu kan inni jedhu dhaga'e. Aljilfu jechuun alkhubzu biddeena. Laysa ma'ahu idaamun kan isaa waliin waxiin hin taane yookaan ittoon kan isaa waliin ittoon hin taane kan akkanumatti nyaatamu jechuudha dhiiroo biddee cimboodha akka biyya keenyaa kanatti yookaan biddeen furdaa jedhanii bar kan akkanaan ittoo malee nyaatamu. Waqaala ni jedhe gayruhu waan isa malee jirullee jedhe waan kan waxiin isaa wajjin hin jirre malellee kan jiru. Huwa inni maaltu jilfi jechuun galiidul khubzi furdaa biddeeniiti. Furdaa khubziiti. Waqaala ni jedhe. Alharaarii harawiyyiin ni jedhe. Almuraadu bihii hunaa itti fedhamaan jilfii kanatti bihiin jilfiidha. Hunaa bakka kanatti itti fedhamaan wacaa'ul khubzi weelkaa biddeenaati bakka kubziin keessa taa'u sifeetii jedhanii weelkaasaati jedhe. Kal jawaaliqi akka jawaaliqaa wal khurji akka khurji akka gilgilii fi akka jechuudha masoob jedhan kan wallaahu aalam rabbitu beekaa jea. Walumaa galatti jilfi jechuun biddeenatti gaha. Akkasi wama nyaatanuu fi wama dhuganuu fi waan uffatanuu fi waan keessa jiraatan malee ilmi aadam waan qabdu hin qabdu. Gaariidha. Hadiisichi dhiironni jabaate ni gaha je'aa jiranii. Gaariidha. Inshaallah bakka kana bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبالله التوفيق.